انهم عارفين انا الى وين وصلت، الى افضل منطقة في اثيوبيا تزرع البن. حنحاول نتعرف من خلالها على انواع البن، طريقة زراعته، تفاصيله، تحضيره، اشياء كثيرة رائعة ومميزة. بس قبل كده dhugaa dubbachuudhaaf madaamin tuni Itoophiyaa keessa deemte haala biyya keenyaa qabeenya Oromiyaa gaarreen laggeen wetara wanni takka doonafiin keessa deemte daawwatte haala kanaan yeroo viidiyoo hojjettu madaamonni hedduun koomentii hedduu an arabiffaan beeku hedduudhaan arabiffaan barraa'ee jira. Isa keessaa asitti nama arabiffa dubbisuu beeku dubbisiisee jechuudha. Biyya hunda keessaa akka Itoophiyaan baay'ee bareedduu baay'ee namatti toltu koomentii barreessaa turanii. Oromiyaa jechuun Itoophiyaa jechuun biyya addaati. Akkasitti dhufnee kushiinaa isaanii keessa dhaabbannu miti jechuudha. Biyyi keenya biyya kamuu ni caalti. Osoo jaalalaaf tokkummaa qabaanne biyya kamuu ni caala jechuudha. Madaamin tuni baay'ee dinqisiifatte. Sirriitti dinqisiifatte. Ani indoom gizee akkanitti baadiyyaa fa'aa deemtu maal jedhitti laata jedhee yaadaa ture. Garuu ishiin baay'ee dinqisiifattee of jajan beektuu dhugaa hawwootii keenya hidhattee yoo itti maramtee dhugattu nagarramte jechuudha. Baay'ee nagarramte. Ashama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattootaa hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni mana keenya faaraa taatan akkuma duraan baratamee laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jedha. Akkuma jalqaba viidiyoo isiniif fideetti jechuudha. Madaamin tun Itoophiyaa deemtee turte biyya keenya jechuudha. Viidiyoo kana yoo dandeessan madaamii keessanitti agarsiifadha. Viidiyoo hunda isaa keessan galchine sababbiin isaa chaanaalii kiyya irratti rakkoo na jalaa fidaa waan ta'eefanan irraa mure malee dhugaa doon hunda keessa galchee waan nama ajaa'ibuudha jechuudha. Bakka yeroo caakkaa keessa deemtu, yeroo baadiyyaa deemtu, yeroo mukkeen irra deemtu wanti Awurooppaan jirre jette dhugaa. Wanti Awurooppaa keessatti hin argine Itoophiyaa keessatti arge. Ataakiltii akkanaa, bosona akkanaa, akkasumas midhaan akkanaa, qabeenya akkanaa ani biyya biraatti argee hin beeku. Garuu Itoophiyaatti arge. Waan kana hunda osoo qabdu biyyi tun biyya kamuu hunda caaltee argamuu qabdi jettee madaamin afaan ishiitiin dhugaa dubbatte jechuudha. Na boonsite garuu haa galatoomtu. Baay'ees natti tolte. Itoophiyaa jechuun addaadha. Ababaan ishii kan uumamaa, qabeenyi ishee kan uumamaa, mukkeen ishee, gaarreen ishee, lafti ishee dinqisiifattee keessa dabartee waan dubbattu wallaalte jechuudha. Nyaata biyya keenya jejjee waan gootu wallaalte nyaata biyyoota hedduu nyaadheen jira jette. Nyaata akka Itoophiyaan argine jette. Buna biyyoota hedduu dhugeen jira jette. Buna akka Itoophiyaan argine jette. Dhugaan isinitti maan waanuma natti toltee naa jaabduu viidiyoo ishii muree fide baay'ee dasna jette. Baay'ees natti tolte. Ani indoommi hataniitu zarafaniitu madaami tana gudii godhinnu waan jedha gizee tokko tokko. Takka jechuudha bajaajiidhaan baadiyyaa keessa deemte akkuma argitan bajaajiin kan biyyoota Arabaa keessa hin jiru. Garuu bajaajiidhaan deemte baadiyyaa keessa deemte waan hundumaa bakka hin beeku jechuudha. Baay'eetti gammadde biyya keenyatti baay'ee gammadde. Madaamonni hedduun illee baay'ee dinqisiifatanii anillee dhaqee ilaaluun qabaa, anillee nan deema kan jedhan hedduu isaaniidha koomentii jalatti kanan obboleettii keenya dubbisiise. Anillee Itoophiyaa deemuu qabaa, anillee Itoophiyaa deemee ilaaluun qaba. Itoophiyaan biyyoota bareedduudha. Namatti tolti keessattuu Addis Ababaan jedhu jechuudha. Addis Ababaa kan amma madaamiin tiyyaan jetti. Dhugaa Addis Ababaa hin dhufnaa. Gizeeti galte
dhugaa hin dhufna naan jedhanii jechuudha. Kaa dhugaa yoo dhufanii waaqumti godhe yoo dhufanii yaani hoteeluma tokko kana gargaartu maarree maali isinittanii madda gaafasanii hoteela guddaa isaa akkan qabu maarree wal gargaarrituma isaanumti haa dhufan malee mitiireema. Inna amma hiriyyaan jaraan bira taa'u hiriyyaan namicha kiyyaa kun Itoophiyaan deema yeroo baay'ee Itoophiyaa deemeeti sarraateenyaafaa fidee dhufa jechuudha. Baay'ee dinqisiifata biyya keenya namicha kiyya kanatti hima namichi kiyya dhufee natti hima kafiilli kiyya jechuudha. Itoophiyaan baay'ee biyya gaariidha maa biyya keechaa baataniyyuu nama hawwisiisa jedhu yeroo baay'ee xaabiyaa Itoophiyaa keessattuu afaan Oromoo sirba afaan Oromoo itti banu jechuudha. Hin beeku baratanii jiru amma kootu laali faanaan jedhu jechuudha. Inna haala kanaanidha. Bara wayii immoo akka biyya Arabaa kanatti akka guddattee wanti hundi jijjiirameera Itoophiyaa amma warroonni amma duraan akka kiyyaatitti ammane biyya waggaa 5 tureera osoo hin galiin irraa amma jijjiirama guddaa baadiyaan akka warroonni baadiyaa akka nama magaalatitti manni isaanii keechi isaanii wanti hunduu baay'ee jijjiirama guddaarra jiru jechuudha. Gara fuulduraa immoo kana caala guddattee biyyoota akka biyyoota Arabaa kanatti taatee garbummaan ijoolleen keenya biyyaallee gara biyyaatti baqattu kunis hafee biyyi keenya guddattee akka ajaa'ibaa ni taati jedheen abdii qaba. Bara keenyas yeroo keenyas yoo ta'u baatee guddinni kun bara ijoollee keenyatti inuma guddatti kan jedhuun abdii qaba jechuudha. Waaqayyo yoo eeyyame akka eeyyama waaqayyootti jechuudha. Ammallee qabeenya hin dhabne biyyi keenya qabeenya sirriitti qabdi garuu nama dhabdi. Namni keenya keessattuu yeroo ammaa kanatti taa'ee waan namaa yaaduu malee taa'ee shamarran biyya Arabaa yaaduu malee hojjedhee ofan jijjiira jedhee namni humna isaatiin ka'ee hojjechuuf dhagaatti bu'ee mukatti bu'ee hojjetee of jijjiiruu yaaduu hin jiru jechuudha. Namoota hedduu yoo fudhanne amma hedduun shamarruma biyya Arabaatitti fayyadamuuf jaalallee fakkeechee gowwoomsee qabeenya ishiirraa nyaachuu kan yaadudha malee hojjedheen biyyattii kana keessatti of jijjiira humna kiyyaanan hojjedhee of jijjiira jedhee namni yaadu nama muraasa jechuudha. Osoo akka nuti shamarran biyya Arabaa gola madaamii keessa teenyee hojjennu kana warri biyyaatis hojjetanii biyyi keenya saffisaan guddatti saffisaan iddoo guddaas geenyaa jechuudha. Dhugaan isinitti maani. Kanaaf kinoo madaamonni iyyuu biyya keenya dhaqanii dhugaa ba'aa jiru. Yeroo darbellee jaarsichi gizee tokko isinii fide innillee dhaqee dhugaa biyya keenya jaarsi Arabaa jechuudha akkatti dubbate argitanii jirtu. Itoophiyaan baay'ee biyya gaariidha. Nyaanni ishee, hoteelli ishee, biyyi ishee, lafti ishee, qilleensi ishee nama hawwata jedhee dubbatee ture. Maaliif qilleensi Itoophiyaa qilleensa biyya kamiin nu addaan qilleensa akkana argee hin beeku jedhee dhugaa dubbate jechuudha. Gizee san jaarsi madaamillee ammallee madaamin qilleensi ishiitu keessa deemi naman godhu jettee afaan Arabaatiin hawwotiin keenya yeroo itti dhaqan afaanuma Arabaatiin itti haasa'aatu maramtee dhungatti jechuudhaan nagarramte gurumna jettee madaamin tuni waaqayyo ishee yaa eebbisu dhugaa keenya baatee akkanatti siniin jedhaa viidiyoo kana sheer godhadhaati haalaalanii madaamonni jechuudha. Nitiyyatti agarsiifadhe biyyi keenya baay'ee nama dinqisiisa nan deema jettee jirti. Yegiddin itti agarsiifadhaandee laaluu qabdi malee inni akkasii biyyatti akkanaa qabna. Waaqayyoon namaasii gola madaamii keessaa ba'ee biyya keenyatti galee nullee dhugaa biyya keenyaa gola madaamii keessatti nu hambisii waaqayyooni gola isaanii keessa nu haa baasu. Nu baasee immoo itti nu deebisini Oromiyaa keessa nu haa jiraachisu. Siniin jechuu jaaladhaa. Egaa akkamii siniin jedha hordoftoota kiyyaa Ramadaana soomii guyyaa 16ffaa xumurree 17ffaadha boru har'a 17ffaadha. Maal fakkaataa haala kanaanii siniin jechuu jaaladhaa. Barana uumaan jedhu ni qilleensaa. Waqtii ho'atii miti yeroo baay'ee soomiin kan ulfaatu hojiinis kan ulfaatu gizee ho'ati jechuudha. Ho'i yeroo dabaletti danda'ee namni hin hojjetu danda'eetis soomus hin danda'u bishaan dhoobbataa hin dadhabaa kan hojjetus hin dadhabaa garuu gizee qorraa kana baay'ee nama ani garuu manatti fakkaanne hin jedha akka kootitti hojiin illee homaan jedhu galata waaqayyoo.
guyyaa 13 bichaa tafaa waaqayyoon immoo nama guyyaa 13 kana nagaadhaan xumuru nu haa godhu isiniin jedha. Egaa viidiyoo kiyya immoo har'aaf asumarraa nan goolabaa. Turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatooma. Mana kana laayik sheer gochuudhaan nu jabeechaa isiniin jechuu jaaladha. Turtiin wajjin gootaniif galatooma. Baay'ee haga viidiyoo biraatti.